لا يعرف ابن الزنا إلا ولد الزنا جي ما مقصدك وخيزتي المو زنا ملي ilma zinaan beekanii seenaa abdallani dhaale abdallaana dhaalu abdallaanan dhaalin abdallaana dhaalu jeebar kaalleche seenaa san dhageessanii madura nama tokkootitu ilmaan sadii qaba ilmaan sadeenu abdalla baaseef abdallaa xiqqa abdallaa guddaa abdallaa iddu galeessan leen jenne bar abdalla maje abdallaana dhaalu amma jeeti guyya duudhaa deemu bakka ragaan namni hedduu jirutti na dhagee haween isinii maaje ilmaan kiyya kana keessa abdallana dhaala abdallanan dhaalu abdallana dhaala jeetuma achumaan du'e karaa kana osoo ni fiyaatanii gaalani gartanii jeen sunuma tokko ki jeen gaalli san kan keessan ni hokkolaa jeen Allah ni hokkole jeen ina garre jeen akkas taatu ayya akkamitti yoo awoo dhugaa naa himaa ammaa naa himtanii jennaan tokko kiri jeen gaalli kan kee ijji takka bal'aadhaa jeen ijji takka bal'aadha jeen ina garre jeen akkas taatu awoo natti taphatinaa naa milikkata himtanii kun maal jeen gaalli kan kee eegee muraadhaa jeen yaaboo eegee muraadha jeen hina garree jeen gaalaqe isaan cal jenee ana wallahi gaalaqe yookaan gurgurattan yookaan qalattan gaalli kiyya milikkata isinin tan kana ni qaba isin dhiisu bakka isin yaatan isin hojii yaa'annan akkas taatuun utuu tanu dhibdee yaana qotta hayyuu bira dheetaa jedhin Abdallaa sadii jedhee akkas inninis karaa kanaatti ida'ame akkasii hayyicha bira dhaqan akkasii gaa namni hundi wahii gaafachuudhaaf bira dhaqa faraqaan isaan geesse odeessa warra isaati maaliif ajamtan jeeni nuti fagoodhaa dhufne wajjii aananni karaa kanan nu ida'ame isa gaafadhu jedhaniin dura waan isa fite ani qaawwanin hafite gaala kiyyana dura abadeeti milikkata gaala kiyyaatiin naa himanii ifuma kadhinan hin gaafatin hin agarre naan jedhanii jeen isaa fide yookiin akkam jedhan gaalli kiyya ijji takka balooqa ifuma miilli isaatiis tokko ni hokkola gaalli kee miilli ni hokkola naan jeellaal kun jeellaal kuno qabatee jira biite hojjannaan lakkii jeen eessa beekee jeen oo hin agarreeti hin agarre akkami beekennaan kottee gaalaa cirracha san laaleetiin hundi wal qixa silaa gaalli isaa hokkolaa ta'e miila tokkootii tuqa akkasi keessa gekkuta kotteen hundi wal qixaafiin gaalli hokkolu asiin hin dabarree jechuu beekee jeen naatichi dabre ati hoo jeen ani wanin hin jeen gaalli kan kee bal'aadhaa naan jee jeen ka akkami beekennaan laal muka gamanaa fi gamana jiru kana biqila kana kanaan laalee gaala nyaachaa karaa kana deeme laalee gaalli bal'aan silaa deeme karuma kanaa nyaachaa deema kun immoo karanaas muraadha gaalli bal'aan asiin hin dabarreessaniin hin beekee jeen guusuma gaafatanii waan asiin nyaadhamee fi waan asiin nyaadhame muka laalanii silaa gaalli ijama tokko ta'e karaa kana malee wayii harka akkasumas laallee gaalli bal'aan asiin hin dabarreessuun hin beeknee jeniin hayi bu'aati hoo eegeenna muraa ta'uu maaliin beektennaani ani udaan gaalaatiin achi harke silaa gaalli eegee qabaate akkana dhadheete adda baasa akkanumatti udaan gaalaa kakkaree kun bakka takka bu'e suniini maali hin buune gaalli kana adda faffacaadha silaa gaalli dooluun ka eegeen qabne asiin dabre waanneen kun ka udaan gaalaa kun bakka takka jira malee addan faca'u silaayi saniiniin gaalli eegeen qabne asiin hin dabarree beekee jeen akkasii awaati gaala kan kee ka'ii barbaaddadhu jarrin qabu jeen yaaboo duba ifiifoo hayyummaa tana qabdanii maal barbaada dhuftanii dhaqa yaaboo tateenya liqimsitu hayyuu arra tanuti hin dandeenyan nu dhufe arra bahumaa tanuufiti maali
abbaan keenya ganamumaa maqaa tokko nuu baasee maqaa tokko qofa nuu baasee Abdalla jee guyyaa duudeemu Abdallaa na dhaalin Abdallaa na dhaalu jeetuma du'e Abdallaa ta'e hin beeynu addaan nuu baasee jenna kasi ganamatti laalla amma nyaataa isaa isinii fidanii bakka tana ta'a jeen mana tokko qopheessee fi bulaa jeeni tullattii takka walaalo jirti je sunuma kun bargaa mootichi nuti bira dhufne kun ilmati qaalaati je sinii galee sadeenu akkasii baman haaya akkasii achii gaammaa ganamni bari'e akkasitti dullatti gayyaame akka meete waa dhageessannaan boobaasaan dhageeme jettee akka dullatti maali seen ilmati qaalaa janii taa akka jetteen haaya biddeena dhufe kanuma biddeena asitti harkanii kan nam tokko gandi ifiifuu amma dhufanii quban qabne jaartii waan kanarra buufte garaan guutuudhaa dhalu jirti jedhanii foon sunis foon irra godhame kasareeti jedhanii isaan achi dhiiseetuma bakka biddeena irraa bitan ergaatti erge intalti dhugaadhaa dhaluudhaan wal bira jirti garaa qabdi jechuudha amma foon laalanii bakka foon sun irraa bitanii waan sarichi tokko bareedaa tokko agarree duuba irraa akkasii sanuma qallee jedhin maaltu hafe ta'isaa qofa hafee mire ta'isaa fuudheetuma akkasii haadha isaatiin nama suuta bira dhaqee mee ayyogaa waan jiru warri dur kun ammas akka oolee kadhatti ni amanaami warra waa laalu ka dhugaatii hime ammoo waan hin dubbadhuus hin qabu aniif hin qaanyeessu akkami anka isaan dhufe jeeni yaa'oo dhugumaan si himaa ifitti ifin himini bakkuma biraatiin si fidii jetteen jechuudha abbaan kee hin beekne malee qaama abbaa kee jeniin kun nama biraarraa hin si fidii jetteen akkasimi inni isayyuu daranii tinaadhiisuma jee akkasuma dhufe caayaa isaatiif gabbee jira keessummaa san fidaa boochi qaayimmaye akkasi fidanii akkasi shirjanii ta'anii edaa ogguu haasoftan ka foon isinii dhufe tokko kasareedhaa jettan jedhi eenyu isin keessaa jiyennaan ana jiyen maaliif jettennaan foon sareedhaa milikkata qaba jiyen kareedhaa foon gubbaa ta'eeti lafeen jala jirtii jiyen kun immoo lafee gubbaa jira foon jala jiranii jiyen adda baqeessitee foon itti dheeyta akkasin lafuma tan agguun ife addara bilchaattee jirti akkan adda qabnaan foon keessa jiranii wanni keessa jiru dhuhaame foon diimaa keessa jira lafee keessa saniinin saree ta'uu beekee jiren chi dabreeti jiren keechi dabre namni haatee irra buufte san akka garaa qabdu maaliif beekte eenyu jennaan anaa jeen akkami beektennaan biddeena bir yaa gooftaa jeniin gaa biddeenaatiitu kara